Siimaa dhaggeeffadhu. Namni isin gowwoomsitan hin jiru. Nama tokko tokko xarafan laaltanii yoo gowwoomsitan malee ana afaana gowwoomsuu hin dandeessan. Namni deemu kun artee yoo jenni malata. Qeensi itti kaayama. Ilkeen ni kaayama. Rifeensi ni kaayama. Kun ni kaayama. Kun ni kaayama. Kata minaa siimaa kana. Gowwaan ta'in. Namumti guyyaa ati ijaan garte kun galgala qeensa baasee xarabeezarra kaaye. Ilkee fuudhee kaaye. Kana fuudhee kaaye. Kana fuudhee kaaye. San fuudhee kaaye. Maali namni kun, jinni moo nama amma jiru? Amma jinni jettanii moo nama jettanii jettanii? Hadaraa, namni ganaa fuudhuu deemtan, Rabbi isin haa sattaru, dubbiin akkanaa akka jirtu qajeeloo. Namni ati guyyaa ala garte kanaaf gabaabdutti wanni hundi bayee kaayama. Ni uffatama, ni kaayama. Shari'aa Islaamaa keessatti wanni kun haraama qulqulluu, dhorkana. Keessaa'uu gashiin hogga keessa jiru, nama gowwoomsuun, namni rifeensa hin qabne akka qabu fakkaatuun, namni ilkee hin qabne ilkee adii qabu fakkaatuun, namni wanni gariin jiru taatu gara artificial. Namni hogga akka achi ilaale maashaa Allah itti fakkaata. Maashaa Allah miti, artificial. Hin gowwoomin, hin gowwoomin. Namni akka Rabbiin isa uumetti jirurra namni bareedaa hin jiru. Akka Rabbiin isa uumetti. Tanaaf shari'aan Islaamaa rifeensa maxxansan, nyaara qal'isan, irgoo ilkee tolchan, habiroo dhiisuu, funyaan dheeressuu, funyaan gabaabsuu, kuni waan faallaa shari'aa Rabbiiti. Fuula tolfatuu, namni fuula tolchaaban, namni fuulli kun naan taane, fuula akka abaluu kana naa godhaa jee, kiyya kun hin taane jee fuula tolchaaban. Daangaa dabree beek, hedduu daangaa dabre. Waan Rabbiin sii kenne jaaladhu. Ati nama bareedaadha, nama heddurra bareedaadha. Ati rifeensallee nama heddurra qabdaa beek. Ka Rabbiin ittiin uuminillee ni jiraa beek, heddurra caalta. Namni fokkataan ummata kiyya keessa ni hin jiru, lammiin tiyya fokkataan ni hin qabduu beek. Min ajmali umami Afriiqiyaa jedhanii kitaabni taarikaa, irra bareedaa ummata Afrikaati jedhan. Nama hedduu bareechinee beek, nama fokkataa hedduu bareechine. Dubra keenya fuudhee ilmaan horee bareede. Namni hedduu fokkataa ni hin qabnu, dhuga siimaa beek. Gosa hedduu bareechine. Katabi taarika gara hubadhu. Bareednee uumamne, dubri keenya hundi bareeda, fokkataan qabu. Waan magaalaa bitaniin akka of hin cinqine, isinis waan magaalaa bitaniin of hin cinqina. Manni itti tolfamee bar haarawatti, dukkaanni tarretti seenee namni uf tolcha. Eessa abbaa keetii tolchite? Ati boruchuma jirta. Maallaqa israafan godhin, bareeddee jirta. Normal waan Rabbiin keenya nu uume dibadhu, fayyadadhu, qaama fayyaan duniyaarraa deemi. Qaamni namaa ciramee dhumee, kaansar qaamaa nama adii ati agartu kana irra guddaan dhukkuba isaan miidhee kaansar hal'ooti, kaansar gogaa. Sababaan maali? Sababaan waanuma guyyuu diban kana. Gurraachi kiyya nagumaan ori'ee yaa hunoo laal, hanga balaa san jalaa bahee, keemikaala balaa san jalaa bahee nagayaan deemu jira. Amma eegalee jira. Amma namni gurraachi kun wahuma fedhan yoo godhan ni diimata. Maal jedhan? Ni diimattanii? Amma isin yoo waan fedhan isin godhan nama adii ni taatanii? Hin taatu. Gurraacha si uume, gurraachaati. Gurraachummaa kanatti bareedda. Nama hedduu uf hin diimeessa jedhee uf saaxilee beek, aduu tana keessa daqiiqaa takka achi bahuu hin danda'u. Halloo Rabbiin uume ofirraa kaase as keessa dhaabbatu hin danda'u daqiiqaa takka. Dhukkubni dhufu hundi bakka sanitti dafee assara. Gogaan keenya kuni waan laafuu tiisu jira seete ati. Gogaan kun makalaakayaa meeqa qaba, gogaan fuulaa kun? Kana dubartii wayin olii gad faalaa oolte, waan Rabbiin uume kana hoggaa huqqifte. Faallaa biroo dhufa. Finniisa takkaan argine fuularraan facaatu. Khalaas. Ganaa akki gootu hin jiru. Ganaa amma na dhoysii mudata. Namni nasiima dhageeffadhu. Namni waan akkanaatiin uf bocolee na argi na argi jee na dhoysii jee deebi'ee duuba. Ni badee booda wanni kun fuulli ni bade uumaan ni bade. Na dhoysii mudate. Hedduun beekaa beeka. Nama manaama haasoo sitti hin fakkaatin. Akka Rabbi nu uumee deemna. Shari'aan teenya waan khayrii nuu qabu nuu filte. Waan sharrii irraa nu dhorkite. Wanni shari'aan irraa nu dhorkite hundi duniyatti illee diinitti illee waan kasaaraati. Wanni shari'aan itti nu ajaje duniyatti illee diinitti illee waan milkiiti. Nu miidhuufiimi. Duubatti nu hambisuufiimi. Dura deemurraa kalloo ofirraa quncaasuun dura deemurraa dammaqa moo baaraga? Baaraga moo dammaqaan siin jee? Baaraga. Akkasitti rifeensa waa'een kun eega dhufe namuu gurra dhaga'uu qaba jechuufi. Eega bakka kana keessa dhufe namni dhaga'uu qaba. Dubra keenya hunda kanan guddif waan arganiin fuula uf balleessuu irraa dhorka. Rifeensi Rabbiin kenneef kun tamaam jaalannee jira. Rifeensa dubra keenyaa kana ta'ee nuu ta'ee jira. Wanni uf cinqaniif hin jiru.